Wallaahi qorii 50 oltu dhufe, qorii 50 ol. Inni dhageessitti sagaleen qorii shan maki magaalaa Aliirraa qixxii tokko guuttee dubartiin gabataa baalee dhedheeraa kana. Dheeraa kana bakka mararraa namni ijoolleen qura'aanaan qoodeef madrasaan meeqa achitti jiidee goobba yaadaa masgiinni sadii gara galee uummatuma na baase, wallaahi billaa warruma baaleetu na baase. Ka ammallee akka beekamuu qabu, ilmi Arsii Baalee tokko, ilmi Islaamaa miidhaa namichi tokkocha tokkocha san malee kana miidha hin jiru. Haga kun Ustaad Kaamil hin gahutti, wallaahi billaahi Ustaad Kaamil bakka bu'aan paartii dhufee warra Islaamni guutuun naa mormee jira. Amaaruman na hidhe malee, Amaaratu keessatti namni akkuma sirkatti amma Amaaruman keessatti nu miidhaa jira malee Arsiin nama miitu. Poolisiin Arsii nama miitu bara. Makalaakaa. Ati akkuma amniyyeen jedhe, waan kana inumaayyuu waraqaan kee kun rakkoo uummata keenyaa kana nuuf furraan, alhamdulillah. Hommaan nuti nama biraa mataa arraabnufii fi hooggantoota gara mootummaatii fi warra biraatiin waraqaa nuu baasaa maal jedhaa jenneetiin hin boonnuuf hin jiru, alhamdulillah. Si galemi, alhamdulillah, ijoollee koreetitti si daballa akkuma ammiyyeen jedhe. Warri kunillee atuma jala jira, sagalee keessa kana dhagayaa jiranii si daballa. Hin bittanii ayisuusii matakka feetanii gandi yeroo amma akka an odeeffannoo qabutti soolee shananii fi biduu waalatii fi ganda waajii raphasa tokkoma keessaa geessitan. Eeywa, tokkoma. Dhagaartaa amma. Waan siin jedhe argamaa, viidiyoon argamaan. Viidiyoon mul'ataa jira. Amma seera mootummaa federaalaati jechuudha. Inni gargaarsa kun yoo jechuun ragaaf haa ta'u, osoo waraqaan kun ila hayyama gargaarsatti akka godina Arsiitti akka nagaa aanan wanni nagaa ta'uu kiyya. Nagaa an nama nagaa ta'uu, nama politika irraa fagoo ta'uu, aan irraa waraqaa qulqullummaa nama politika irraa fagoo akka godina Arsiitti takka jedhe waraqaan kan qabu kanuma jechuudha. Hayyamni wanni takka wanni na dhorku takka hin jiru. Maaliif ani gargaarsa geesse, eebaluuf eebaluuf gollolee hin geessu, makiinan fuudhee midhaan bira geesse. Itti fi makiinaa bituun nama dhibu birrii irratti galcha jechaa miti. An zayitii bitaa, harcee bitaati, daataa akkuma mucaan reefu jedhee hamiyyeen jedhe san ila gandachiisan naa geessu yoo naan jettan ani geessuu danda'a. Gara mootummaatiin namni gaafatu tokko hin jiru. Akka ilaatu yoo inni ijoolleen ka bosonaa jettan suniin harkaa saamte waan godhu hin qabu. Suni maal gara itti himatan hin qabu. Gara mootummaatii ammoo hayyama hin qabu. Mootummaan tokko maqaa na dha'u hin jiru. Yoo jarri na saamte, harkaa saamte, waan godhu hin qabu, sumatti himna. Kunoo jarattiin bosona keessa jirtu uummata harkaa saamte. Dirreen dirree baasee waan jara hin qabu. Gara mootummaatiin higgaawi seera qaba. Waan nu rakkise itti dhuftee bara amma. Kunoo kunoo kana bara kana bara waan achi keessa deemaa jiru Dr. Hasan. Dhagaye, waan dhagaye, dhagaye sitti himu. Dhagaye, dhagaye, dhagaye sitti himu, dhagaye sitti himu. Dhagaye, asli sitti hima, dhagaye. Saniifuu jechuun mootummaa bira dhaqee humna addaa komaandoo fuudhee takki jedhe midhaan yoo jarri nu harkaa saamne jette, takki nullee midhaan irratti dhumannee geessina malee sossodaannee badaatii hin dandeenyu hin jennu. Maal qabsaa'uu qaba kan uummata kiyyaa waraqaa gaafadhee waraana fudhee dhaqaa jedha. Yoo midhaan yoo ummata dhuftee ummata nuti birrii walitti guurre ummata Oromoo saamte, isinillee deebinee ummanni guutum akka Oromoo itti deebitee gara mootummaatiin namni nuti tuqu hin jiru isin hin jedheemi. Yoo jalattiin ammoo bosonaa sun dhuftee midhaan ummataa akka saam taate ina inuu inuu agarraan walumaan laallee agarra. Ani illee kophaa kiyya deema. Akkasiin jedhasanii hayyama meeshaa waraanatti irraa guutuu isaan haa kennanii si jedhee sitti argisee jiraami. Waraana illee fuudhee dhaqaami. Mee namaa jabduu isiin dhuftee midhaan ummanni Oromoo guure haa saamtu. Obbo Rabbi si Bakka bareeda. Shabakaan qabu. Qollee koreetitti si daballa. Amiyye garee keessa koree koree mari'adha. Natti fida. Omara koo qabu birri anarraa iyyuu irratti hin erga waan koree wannoo rizaaltii namoota gargaaramuu qabu keessaa miidhama qabu maqaa isaanii fida, ganda meeqa ta'e, nama meeqa ta'e, baay'ina fida. Akka bakka tokkollee muluu harkaa xuruq hin goone suuta suutan itti ergaa yoo yaallellee bareeda natti fakkaata. Hundaafuu amma bakka ati gara guruppii warra koree ijoollee sirkaa dhalattoota achii warra illee uummata kana gargaaraa turetti makame ishii karaa waasaappiitti fi telegiraamitti illee jira. Waan isin koree hojii irratti walii galtan mallaqni rakkoon qabu. Ka sheekota birallee uummata akka sheekonni saahiba kiyya no no problem irra hin yaadin. Ka biyya jirus Ila asli amma Ameerikaa jirus asli ka jirus rakkoon tokko jiru. Ila asli Ahmadillee na hubatu qeerroollee anarratti birrii galchaa jechaa miti dubbiin midhaan bitaa natti kennaati hayyama karaa dabarsuu dandaya. Nam tokko gara siirratti mootummaa akkaataa ati dabarsuu dandaya jechaa malee birrii narratti galchaa hin jenne kan amma Ahmad jedhe sanillee nu fudhadhu amma 50,000 sirratti argaa Sanumaayyuu sanumaayyuu Sanii miti. Doolcheen irratti erginaan. Galtii kana ta'ennetu hin binna rakkoo miti magaalanuma tokko nuu kennitanii kumtaala kana itti geessi jenneeni mobaayil baankii irratti anuu akkaawuntii asirratti galchuu fi danda'a Akkas jira. kun midhaan fuudhee keessaa isin maqaa amaanaa teessan isinii geessee malee birrii irratti ergaa jechaa miti. Quraana bittee 500 sitti ergee bittee takka jechuudha. Ee akkasumatti. Akkasi malee waan biraatii miti. Yoo akkuma amma Ahmadillee sodaate eenyu qeerroollee sodaate ijoolleen bosonaa dhuftee midhaan uummata Oromootii guuran kanatti saamte walittuu gadi baana miire hin laalla. Hin agarraa iyyuu miti. Ahmad Dr. Ahmad galatoomi ulfaadhu. Wallahi waan bareeda maaliif namni akkanaa qabaachuun iyyuu. Yaada bareeda. Ila Sagalee kiyya fagoo jira moo hin dhagahama doktor? Ila Hin dhaga. Sagalee kaamiyyatti qaqqabaa jira shabakaan isaa Hin jira, na fakkaata na biratti. Yaa Amma Ahmad kenna haasawoolee haasawitu waan siyaasaa kana of keessa hin makinii waa waraana bilisummaa Oromollee akkasumatti dhiisa. Maaliif wanni kun kan qarqaaruu deeman mootummaa osoo hin ta'in hawaasa miskiina rakkateetiin muka jala jiru san beela baasuu fi haadha beelotee jalatti waan jala teessu dhabdeetiin muka gaaddisa godhattee firii mukaa nyaataa jiraataa jirtu tana jecha halkanii guyyaa asirratti asliin faallee namoonni hedduun hirriba dhabanii asirratti halkanii guyyaa waan kana qarqaarsa godhe uummanni Oromoo bal'aanii. Kanaafuyyuu ati koree keessa Karaa akkamitti yoo yaalin amma ofiifaa bitanii yoo itti kennan. La bareeda bareeda hin jira miti amma rakkoo. Walumaan hojjetan fakkeenyaaf warri koreewwanii kunniin illee biyya keessa jiran waan ta'e walitti dabalamanii wal bira dhufanii Bakka waan warri kana koree walitti Ahmadi dabaluu. dhufitti haa dabalu. Gaafa isaan deemuu barbaadanitti rakkoo miti. Agas sheekonni dhufte dhufuu baatullee maayikiroo sekendii isaan barbaadan keessatti hambirri dhaqqabsiisuu hin danda'a waan ta'eef warri koree Ahmadiin haa mari'atu na beeksisaa karaa miseenjara. Uummanni Kalaas keenya osoo harmeen takkaa lamallee waan iidamaa argatte bareeda natti tolaayyuu. Ahmadiin lakkoofsa isaa hin qabdanii? Ani hin qabu rakkoo hin qabu ati si wal quba qabaannaan ani si keessaan si wanti godhaa rakkoo miti si galee. Lakkoofsa isaa ana isinii kenna. Lakkoofsa ana isinii kenna warra koreetiin wal agarsiisaa itti bilbila itti hima. Galaas rakkoo takka hin qabu. Wanni gaa argite wanti barbaadamu tokko guddaan kana beekta inni kara wanti akkuma ta'etti kara seera kara mootummaatiin hin fayyadaa waraqaa yoo achi ilaalan kuloo kunillee waraqaa wanti natti fakkaatti atiif inni immoo keessan wal beektanii waan itti waan itti ati itti amante immoo nuti amannaa rakkoo miti. Inni kara mootummaatiin argiteetiin rakkoo hin qabu. Amma maal ta'ee miliqeree bada? Milishaa itti dhufe jara itti dhufe ture. Jaratti itti dhufe jara arrabsee mitiire jaraa waliin bookkisa. Waraqaan amma inni baafate kun akka kama baaletti san ofirraa dhorgu yoo ta'e malee ka Oromiyaa hima hidhinnaan malee. Bara abboo gaafa baaletti hidhame san yoomaan suura isaa dadhabu warri baalee kun rabbi isaan haa kabaju marqaan, dhadhaan, aannaniin, daa'imaan, daabboon, firaashaan, biddilimsi mana hidhaa guutee bar wallahi. Amma ijoollee baalee maa doktor Asli namuu fiigee marqa qabateetu mana qe'ee doktor Asli poosisi godhee miyyara mana hidhaa isaa beelaan silaa kaashitti. Amma diinke halkan lama taayifii keessa daarara gangalataa bure firaasha irra ciise tiraasitti hirkatee marqa kana dhayaafo akkasitti. Amma bar waa beekamaa achi bahuu dhiisee jira bara mun deemu bale. Neetworkii lakki deebi'e deebi'e hin tuqina callisaa callisaa deebi'e neetworkii baane. Nama guddaa nu kamachiista salphadhaa. Deebee ni turkiisaati. Nama guddaa nu salphadhu nu kamachiista. Deebitanii doktor. Doktor. Akkuma garee waan tokkonitti waan haasofne. Suyyee bakkee ati geette keessa. Maqaa isaa. Doktor. Ani ani miti maqaa isaa ani bara ammoo doktor ambaaleen siyaa bara arsirra waan dhalate si'a. Erga inni darbe booda beeke malee. Balee gaggaarii bara. Amma dhageessis. Maa baale baale jira bara. Sagaleen amma fakkeenya fi FB isaa irratti ilaalee. Dhageessistu kun Baale siyaa. Bar lakkoos. Inni mokkoraa jedhaan maallaqa maqaan isaa sirriitti. Mana gubbaa bayi, mana gubbaa bayi Ahmad. Mana gubbaa bayi. Kaaptaabii 200,000 guutamee uummata. Yaa Rabbi ijoollee hojii Rabbi si haa qajeelchu. Balee jira inni shabakaan kan akka dalaguu didu. Balee jira. Kaaptaabii 200,000 galcha tush tushochi. Qabsattu jirraa miti kun nama guddaa wajjin. Hin argitanii nama wajjin jiru Dooktor Ahmadiin hangafa miidiyaa kanaa qabsaayaa. Maali uummanni saaluman beeytu ijoolleen teetu wallaahi nama guddaa qabsaayaa ganamaa wajjin jira. Biiftuu nama gasirratti arguu dhiisi taaftaa godhe harka lamaan erbitti. Taappii godhaa hundi keessan. Taappii kun 200,000 galuuti. Antee biyyatti sharafni kiyya baay'ee ol ka'e ani barhaate amman hundi na beekti yaani dhageetanii daa'imni isaa jaartin isaa. Wallaahi uummata isin na tuffattan kana mee Ahmad ganama waan isin jedhe dhageenye. Nama haati doktoraa beektuu fi hordoftu taaftaaf yoo gootanii maal irraa hidhatu. Shayxaanni illee Kolfaa. warra sile. Maa san qofa ani yoo